بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتو بليان كي كان إسلاما دا ولا لو تقوسي كبت يسنيف دي جرا قرق عما قلبتين كان هردفتان أسمان سنبكسسا يا جرى جرينيا كان نبافت بيا قيوما فالكنين قباتا إيا مالي ركون كان كو كان نباس بيا هموف بريرا بلسانو كيا مين التلافس يمري جرو كيا ملكي دان نقلشي غربية كيا هندونا غارا فرافالين كيا وليف قدي في قد انتهن كيا يا رب يا الله مين أبقوتنيا إنو تنابيكا أكجرو كيا فرستي آليا سينكا بهريا إنو تنابيكا ركوكو أكاتا kan keessa sambenne waan biraa dubbata biyya alaa jira inni maan rakkata jedhee taa'e hunduu maqaa koo dubbata du'aa isii yoo ta'e walumaaf kadhata biyya alaan jiraaf baay'een dagatama qaaliin koos naan beeku kophaa koo waadama biyya arabaati ayyaa gubaasa dechiin isaa hunduu cirrachaan beekama aduun xiqqoo baanaan sammuutu jeeqama baay'een ofiin citee wayi ilmaan nama maal koo ta'e tanin maalitta wassafa dubbadhee jennaani namni naafa'ama obboleeyyan kan koo kanneen kaabaaf kibbaanillee numuun kanneen bahaaf lixa biyya alaa jirtan carraa jireenyaarra biyyurmaa ormumaa maaltu namaaf na'a jiruu biyya ofii eessaa namaaf gaha hamma teessee kaatu yaaddoon kee yoomafa haadhumaaf abbaatuuf hundura dhaabbata takkaayoon kaddamne biyyaa baanee jirra jaallanneen fagaanne maal goona riskiidha guyyaan nu deebinee ilaallus ni jira yoo lubbuun jiraate ifuma dechirra afshiruu gaaf tokko gammaduudhaaf jirra rabbiin keenya guddaan muraadaan nu gaha rahmaanu rahiimu yaa rabbii ol ta'a hundi obbolaa kootii biyyuma isaa hawwa kaayoo keenya guutii nu gammachiisamma egaa obbolaa koo gaaf tokko ni galla akka ofiif yaadan eessaa namaaf ta'a aalii ofii dhiisee maal taddaan faca'a silas wantin hin taasifne maaltu ta'a allahu yaa rabbanaa maaluu suma kadhanna yaa tokkicha danda'a maaluu suma nuu ta'a diiniif duniyaanis meenuuf guuti faaya biyyoormaa yaaddoodhaan sammuu nu fixaara maal jedhee tan bahe maal jedhee tan gala jennee osoo yaannu umriin nu dhumaara lammiin kiyya gariin eega biyyaa bahe lammiin kiyya gariin eega biyyaa bahe kan irra xiqqaanii waggaa jaha gahe itti aanaan isaa 12 ta'e ka waggaa 20 wallaahi dhagahe biyya ormaa jaallatee akkana yoom taa'e addunyaan hin guuttu baay'ee nu dhamaaste rahmaanu rahiimu yaa rabbii ol taate lammii kiyya kana eega biyyaa baaste itti arjoomi qabeenya keessa dhuman qabne quwaan kee jabaadha takka maal dadhabe jiruun biyya ormaa sedduu nu yaachise nyaataaf dhugaatii irra yaada nu nyaachise guyyaa guutuu kunoo oliif gadi fiinne halkayyoon boqonne akka namaa cimne yaa rabbi yaa allah sumatti waywaanne ati nuuf birmadhu sumatti hirkanne yaa hirkoo zalaalam nama jalaan cabne yaa hirkoo zalaalam nama jalaan cabne jiruun biyya ambaasa sitta dhaabbatu barreessaa olullee dubbadheellee hin fixu ni beeka obbolaan koo biyya ormaa jiru eegaa obbolaa koo wanni nan dhaammaddu hadiraa du'aayiidhaan waluman dagannu eega biyyaa baane wal malee waan qabnu adada salaataa fuula isaa dhaabbannuun xiqqoo wal yaadannee waliif hakadhannu obboleeyyan dhiifnee of qofan jaallannu muslimni waliif kafana jechoo osoo beennu hanga lubbuun jirtu addaanillee hin baanu maal ka wal dagannee walirraa fagaannu namoota baay'eedhaan biyya tokko jirru tasa wal dagannee wal quba hin qabnu osoo wal qoranne obbolaa kan taanu hedduu jira baay'ee uuma argaa jirru egaa obbolaa koo wanni nan siif dhaamu garaa qulqulluudhaan walumaan jiraaddu yoo shakkiin jiraatte jidduu keessan lachuu rabbumaaf jedhiitii waamiitii gaafadhu jechuun kanaan malee waliin amanamu warri amantan rabbiin tokko ta'u gabbaramaan haqaa rabbii warri jedhu dubbiin jedhe keessaa xiqqaallee kan qabdu yaada kiyya kana bakkumaan naaf gahu beekaan lafa guutee lakkii gowwaan taanu wanta xiqqoo irrattis walitti hin mufannu muslima ta'aa zanniin hin jiraannu obboleeyyan keenyaaf irra hadabarru yoo nutti balleesse safootu hajennu walaloo kiyyallee asittan goolaba maqaa koo yoo feetan Abdulaziz Mustafaa yaada koon xumurre hammaaf baay'ee tafa mata duree biraa qabadheetan nufa hammaaf yoo danate baadheetuman kufa qophiidhaan na eegaa anittuman fufa biyyi dhaloota koo Jimma Abbaa Jifaari biyya bunaaf dammaa jedhiyyanii maari yaa rabbi yaa allah ati na gargaari akkuman dubbadhu jecha waan gaggaari dogongora koollee atumti na maari yaada koo xumuree nagaatti yaada koo xumuree nagaatti